jechuudha laal. Ibsaa keessi malee amma dura namta kan beekin kan dhiyoo tana biyya Arabaa dhaqe Nasraan akkamitti jaalatti, Nasraan akkamitti heerumti, Nasraan akkamitti jettanii loltanii bar, loltanii bar, loltanii bar. Wallaahi na galateeffachuu qabdan turtan. Wallaahi galata naa galchuu qabdan turtan. Baga jaalattee galatoominaan jechuu qabdan turtan malee afaan keessan hanga gurraa bantanii natti iyyuun hin turre bar. Wallaahi hin turre bar. Amma Oromiyaa guutuun amma barte Ibsaa. Dhugaa Rabbii, Ustaaz Ibsaa, Oromiyaanuu amma sirriitti barte. Egaa nam viidiyoo dalage kana faa nama hedduu bare. Haqa Rabbiin isinitti hima. Galatoomi Nasrichoo. Takkittii Oromoon qabdu. Intala Muslimaa kabajamtu, jaalatamtu, Nasraa Oromoo Gursum, takkittii jaarraa abbaa gadaa. Intala Bakar Waaree, Ibsaa nuu jaalachuu keetiif galatoomi naan jechuu qabdanii bar. Bar sinii gale. Amma Ibsaa ganaa biyyaa faranjii fidee barsiisaani. Faranjii hunda jawween kan hin nyaadhu hin dhugu jee waggaa meeqa laffee lafarra deemee halkanii guyyaa osoo baratu dhukkubsatee, kompiitarri mataa oowwisee, kursii irra osoo ciisoo achitti hagamnitti dhufee lilmee dire hundi akka salma fuuti shamarreen keenya. Fiqiriin jaalalti shamarran Harargeedha. Akka maagineetaati. Maagineeta jechuun maagineenni waan sibiila yoo akkana itti hirkifte akkana qab jeetti maxxana. Qab qab jeetti maxxana la irraan bu'u magnet. Fiqiriin shamarran Harargee akka maagineetaati. Akka maagineetaa. Wallaahi kanuma isin amma fakkeenyaaf Ustaaz Ibsaatti bilbiltanii wayi isin artistiidha. Yoo fuute kasaarte hin fuudhin jettanii kan. Naaf Ibsaa yoo akkana ija ijatti walitti dhufne jilbaan na jala deemaani. Hin nyaadhu hin dhugu si malee jee jilbaan na jala deema. Biyyaan hin jiru beektaniif akkana afaan bantan malee. Hanga addaan fageenya jirruuf akkanatti afaan keessan bantanii carraa dubbachuu argattan malee. Silaa carraan kiyyaarra Oromiyaa keessa na jiraachisee jechuudha. Isin hundi qaaraa kiiloo 50 50 nyaattaniiti sagaraa seentanii bishaan boombaa fi bantanii jala ciistan akka barbaree isinirraa gad dhiqutti. Silaa carraan kiyyaarra Oromiyaa keessa na jiraachise isinii gale. So kanaaf yoo arra salfii galtanii hiriira baatanii na galateeffachuu baattan isinii dhumatte. Ani namni afkarroo kana na ol dhaqqabu hin jiru laalan. Jaalalaaf yoon gaccabe malee na beektanii miti leencitti takkitti isin miliyoona 70 lolu jira baran. Miliyoona 70 nama lolu jiru barani. Irratti wareegamuun qaba jee. Ah? Jaalallee kiyyaaf wareegamuun qaba, afaan namaatiif mataa qaqqabachuun qabu jee. Har'aas niin kabaja, borus niin kabaja, iftaanis niin jaaladha. Gabbuusuuf hin jiru. Ganaan addunyaa barsiifadhan jaalallee kiyya, Ustaaz Ibsaa. Feetan dachii seentan, feetan samii seentan. Isintu dadhaba. Isinii galee. Amma booda Nasra, thank you so much malee. Galatoomi, kabajami, ulfaadhuu malee. Comment takka isinirraa arguun qabu. Hay, waan gootan dhabdanii bari. Isin ilmaan dachii keessatti awwaalanii waggaa 8 akka guddataniif dachitti awwaalanii dachii irraa banan fakkaatu tokko salfii galchanii nuti ilmaan Nasraati ja'a viidiyoo waraabaa jettanii bari isin waan nan godhin hin qabdanii bar. Ilmaan dachii keessa unkursanii unkursanii irraa banan. Wallahi ilmaan sayyatamaadhaan si'a, wallahi garaan na bade. Wallahi yeroon arku ilmaan san ilmaan haadha abbaan qabneen si'a wallee. Wallahi, billaahi, tallaahi, rabbiif jecha boombaan hin kireessaafani. Ilmaan xurii takka irraan dhiqin, tan fuula irraan dhiqin, ilmaan boolla keessa awwaalan fakkaatu ol baasanii ijoollee Nasraa Gursumi jaa, ijoollee Nasraati jaa jettanii viidiyoo waraabsisan bar. Bar waan isin nan godhin moo isin waan nan godhin hin qabdanii bar. Akka keessaniin isin bar naga cabsuuf wanti isin hin hojjetin hin jiru bar. Anumaan leenca ta'e malee anumaatu agartee miti qabsooytuu onnee barbadaa ta'e malee waan gootan dhabdanii ilmaan. Wallaahi la aziim, garaan na badeeniin boo ijoollee isa yeroon argan. Akkamitti ilmaan akkasii meediyaa irra gabbaas? Haatee isa jirti, abbaan eessa jira? Ani inshallah kabiraatillee fidaa kan Asraati jaa fuuldura kiyya naa lelisuu jirtan, fuuldura kiyya naa guddisuu jirtan. Ani Ibsaadhaaf ilmaan 18n dhala. Ustaaz Ibsaadhaaf fuuldurri kiyya, karoorri kiyya ilmaan 18 hin dhalaaf. Ustaaz Ibsaadhaaf ilmaan 18 hogguun dhale, jarmal kana keessatti ka imaama ta'u. Suusarlaandii keessatti kan imaama maskiidaa ta'u. Isinii galee? Eh? Faransaa keessatti kan imaama maskiidaa tahee diin barsiisu faranjii suduuchisu gaggodhachiisee salaachisee quraana rabbii amansiisu ilmaaniin ani ustaaz Ibsaa Hassaniif dhalu ilmaan 18 biyya faranjii keessatti hin dhalaaf Awurooppaa keessatti biyya Awurooppaan qabdu tana guutuu keessatti maskiida jaarree faranjii amansiisnee diin islaam gadhaabnee jechuu faranjiif imaama taatee ijoolleen ibsaadha salaachistee jechuu diin rabbii babal'isuudhaafin karoora guddaa qabaan. Akka isin na gaccabsitan akka isin bacaa bacuu yaaddan kanaan qubaa'uu irraa hin qabu ani. Isinii galee. Amma ibsa bilbiltan ibsaa isin artistiidha meediyaa irra oolti hin fuudhinii wallaahi ibsaa keenya na salphattaa sheekootii illeen amma akkas jechuun eegalte. Ani dubbiin takka nan dabartu isinii galee. Mucayyoo du'aayii si goonaa gurbaa dhiisi. Qur'aana xiqqeessite, ulamaa'ii xiqqeessite, Rabbiin xiqqeenya Rabbi biraa isinii haa kennu ani hin xiqqeessine niin kabaje. Wallaahi yoon dhugumatti intala muslimaa tahe kabajaadhaaf muslimummaadhaaf ani ustaaz Ibsaa kabajaa kana itti godhee jaaladhee sin jaaladha je'een jechuudha. Sheekkoottii yoo gurbaa kana dhiisuu baatte du'aa'ii si goona naan jettee jira. Isin du'aa'ii na gootan Rabbi kan isinirraa qeebalu Rabbiin du'aa'ii isaa isinitti godhee isin haa qabu. Ani quraana islaamaa hin xiqqeessine, sheeka islaamaa hin xiqqeessine, niin kabaje, niin ulfeesse, niin jaaladhe malee hin xiqqeessine. Isinii galee Rabbiin isin itti kadhattanii natti yaamtan san badii isin narratti godhu jirtan Rabbiin isin irratti haa katabu, Rabbiin isin irratti haa qabu. Warra Nasraan ustaaza xiqqeessite naan jettan ani hin jaaladhe malee hin xiqqeessine. Takka hin dhageenya nuti. Gaafa awliyoota, gaafa ambiyootaa jechuudha. Gaafa Rasuula alayhi salaatu wassalaami dubartii hedduutu nabii keenya alayhi salaatu wassalaami sin jaaladha jeeni ni kabajaan malee gaafa san hin arrabsines hin xiqqeessines. Du'aayis itti hin kadhanne. Xiqqeessuudhaafis itti hin yaalle alayhi salaatu wassalaami. Ani yoon akka keessanitti jechuudha. Quraana kiyya qomatti haafiduu baadhes waanin intala musliimaa taheef Hadiisaa fi Qur'aana waanin dhaggeeffadhuuf waan shari'aan dhoorkitee fi waan shari'aan hayyamte sirrittiin beeka ani. Ha, um, ak, sammuu duudaadhaa miti. Fuula namaatiin hin deemu namni dhugatti Rabbitti amane, namni dhugatti Rabbiif dhaabbate, namni dhugatti fuula fuula isaa qulqulluudhaan karaa Rabbii deebi'uudhaaf karaa Rabbii qabate jechuudha. Dhugatti fuula namaa laalee, haasawa namni je'e laalee, fiidiyoo namni waraabe dhaggeeffatee qabrii isaa hin gurguru. Ani sababa ani Ustaaz Ibsaa jaaladhetti nama meeqaa qabrii isaa gurgure cubbuu narra dalage. Nama meeqaa qabrii isaa balleesse cubbuu narra dalage. Nama meeqaatu naaf jecha dilii meeqa na gargaare alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillah wa shukrillah. Inshallah umriin tiyya waggaa dhibba shantammaan taane. Inshallah waggaa dhibba maaliifin hin taane. Waggaa 80 maaliifin hin taane. Nin jaaladha arraas boruus iftaanis maal harkaa qabdan. Dandeeytii maalii qabdan ani yoon shari'aa islaamaa irraa bahe yoon insha Allah diin kiyya xiqqeesse yoon insha Allah sheekota xiqqeesse yoon maqaa isaa balleesse rabbiin kiyya akka irraa na gaafatu nin beeka garuu kabajaa godhuudhaafiif jaalachuudhaafiif alhamdulillah ammallee karaa irraan jira rabbiin na haa sattaru rabbiin na haa illee eegu nasraa dhiifama gaafadhu gabbayi nasraa bar nama farshoo dhugee sakraane Sakraanee hundaatu gabbee bar da'awaan irra ba'a bar. Nama farshoo dhugee sakraanee afaan isaa farshoon keessaa asa jooytuutu akka nama dhugaa dubbatu akka nama karaa rabbii irra jiru dhufee na zallamaa bar. Wallaahi la'aziim. Wallaahi billaahi bir nama akkasii dhufee na zallama dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Ummata rabbiin irraanfatee fuula namaa deemu. Subhaanallah. Wallaahi raazim. Kanaafi wanta kana isinitti himaani. Ani diqaalaa namaa kan ilmaan abbaa Yaaqub dhadhalee Oromiyaa keessatti awwaalanii akka namni hin agarreef dhoysanii gurguddisan tagabbaasanii ilmaan Nasraati ja'a jaaniin hundinuu amma taana gadi hin qabdu. Ani afkarroo kiyya namuu hin dhaqqabu yoon fi akka namaa gaggodhadhe malee namni takka akka rifeensa asirraa na buqqisuu hin danda'u. Ani Yoon ifi akka mataa gaqqabadhe malee nam takka bakka kana asiin asii oluu fagoodha. As akkana na dhaqqabee narraa gabbuusuu hin danda'ani. Inshaa Allah ilmaan abbaa Yaaqub kan mootummaan waliin qabee guddisu ilmaan haadha abbaan qabne diqaalaa salfii galchaa gabbaasaa kan asraa gursu mijaa'ati miidiyaa kanarra oofaa oola. Hangam takka gadi hin cabus hangam takka gadi hin godhadhus hangam takka illee hin sodaadhus laphee guutuudhaan mooraalii guutuudhaan mataa ol qabadhe ani ilma namaa maal naa kenna sa maal naa kenna. murtan sanuu Rabbii harkaa qaba. Maaliif rakkattan? Akka waan isin waa murtanii murteessanii yeroo iyyitan bar. Isiniin tuffadhaa bar. Isiniin ajaa'iba bar. Isin bar ummata akhlaaqa keessaa bahe bar. Isin bar ummata sodaa Rabbii irraanfatee bar. Isin ummata bar haraamii fi halaalii irraanfatee bar. Isin ummata cubbuu dubbachuu malee bar dhugaa dubbachuu irraa fagaatee bar. Wallaahi la'aziim wabillaahi kariim, ummanni amma lafarra jiru kuni jechuudha fuula namaatiin deema malee wallaahi waan Rabbiin jee qabatee warri deemu xiqqaadha. Wallaahi laaziim, fuula namaa deemtan. Dubbiin abalu dubbiin jennu tamtu irra power qaba, tamtu ajandaa qaba, tamtu irra guddata, tamtu irra dhageettii naa qaba deemtan malee wallaahi maaltu haraamii, maaltu tunarraa fokkota, karaa Rabbitti maaltu qabriiti yaa walna dhorka jee namni itti yaadee dubbatu tokko hin jiru. Never ever, never ever. Kana beektu miti, kana beektu miti. Waan isin fiddanii isin laala. Galatoomi Nasraa, shukran. Ustaaz Ibsaa jaalachuu keetiif ulfaadhu, galatoominaan jechuu qabdan. Galataatu naa mala. Namni nama jaalatee, namni nama kabaje galata qaba, kabajaa qaba, ulfina qaba. Einmal für Sie. Thank you. Glas wieder zurückbringen, ja? Thank you, thank you. Isinii gala. So thank you, galatoomaa. Deemaa, baha ammanarra. Isaan kiyya dhumatee jiraani. Biyya faranjii tasumuun isaan sumuun nu taatatan. Guyyaa 3 booda, guyyaa 3 booda intarneetii guutuun addunyaa irratti bada, toobadha. Atis ustaaz eenyu, doktor, ni kijibani. Intarneetiin dhaabbatu hin jiru, waan akkana sammuutti hin fudhatina. Warra odeensii fi dhageettii barbaadutu akkas yaa. Nutiitu biyya intarneetiin itti tolfamu keessa jiran waa firda.